Ijoolleen Oromoo 1890 hanga 19 duwwaa duwwaatti dirqamaan lafa abbaa isaanii irraa butamanii akka garbaatti biyya hedduutti erga gurguramanii booda galaanota gidduutti doonii Ingilizotaatiin baraaramanii Afrikaa Kibbaa geeffaman. Achiis kan lubbuun darban darbanii, kaan achitti hafanii, kaan biyya Oromootti deebi'an. Seenichaaf akka ragaa jalqabaatti Aadde Saandiraa Roowld kitaaba ishee Children of Hope jedhu eeruun dirqama. Walaloon armaan gadii kun maarree namoota sana keessaa seenaa ykn afuura nama tokkooti. Biyya Oromoottan gala. Fardi bubbeen galaanni Hindii kun himimsiisu, akka tiksee yaadaan liqimfamee qabbana jalatti siiqsuu na sochoosa, na naasisa, ni miidhaga, ni bareeda. Jireenyi koo seenaa ta'uusaa utuun hin beekiin yaadannoo ta'eera edaa. Sirba akkasiin gunguma, sirba akkasiin sirba, boraafadhee gomjii abidda Afrikaa Kibbaa. Ni dheerata jedhan, ni dheerata jedhan umuriin garbittii, umuriin wandaqaa, galaana kana sossobadhee ka'een biyya Oromoo dhaqa. Gowwoomsaa yeroo maraa hiraara gaafa hundumaa Jireenyi kanumaa? Yaadannoo qofaadhaa? Moo xiqqoo turee dhumaa? Akka abjuu gammachuu, akka ifa bakakkaa, Kan natti mul'atee utuun hin dhamdhamiin futta'e na harkaa. Kan na faana okkolu, kan na duukaa dhiigu, Kan mudhii koo naaf hidhu, kan abjuu koo naaf hiiku, Gubadhus kanan itti ifu akka guca masqalaa, Na ga'e biyya lagaa, biyya Oromoottin galaa. Kan dhiiga isaa naa ergisee, kan naaf liqeesse lafee, Qabeen qalbiin koo itti ititee biyya Oromootti hafe. Bakka firri jirutti narraa fudhatee ayyaana narraa butee naatoo Akka baala gogeetti biyyaatii na baase bubbeen ariyaatoo Maali yaa galaanaa atoo maali yaa bidiruu Keessummaa si bira tureen sittin dhiyuu sin gaggeessaan hin jiruu Galaanni kun diimaadha dhiiga bareera fakkaata Harki namaa na bubbuta maal koo jaallatanii laata? Hawusaa moo Araba afaan kamiinan iyya? Na jalaa badee naa barbaadaa ayyaana abbaa kiyyaa. Naggaadeen Adaalii erga na godhee daatuu Fannoo garba ta'uutti umuriin koo utuu rarraatuu Achirratti bututtee akka hin dhumne na jalaa Nan buusa nan uffadha biyya Oromoottin gala. Naasuu koo abdiidhaan gowwoomsee fiixee Afriikaarra naqee Kunoo nan dammaqe biyya Oromoottin gala. Qabaachuudhaaf abbeentaa qabaachuudhaaf biyya Yoo garba qofaa ta'uun taateef carraa kiyya, Maariyaa Tireezaa ykn Amoolee utuu hin baasiin, sangaa tokkoon na jijjiiruuf horii dallaadhaa utuu hin yaasiin, biyyi Oromoo biyya abbaa koo tola na haa fudhattu, bareedina ishee ta'uu baadhus erbee na haa godhattu. Silaa oolmaa naa ooltee biyyatti nan akeektu. Na yaadachiisuu malee yaadaan na ga'uu hin beektu. Yaa Atlaantik na liqimsinaan Naayilitti naaf himi. Naayil afaan ijoollee isaan Abbayyatti haa himu. Abbayyi Baarootti haa himu, Baaroon Daabbusitti haa himu. Daabbus Dhidheessatti haa himu, Dhidheessi Gibeetti haa himu. Biyya koo yaadaa akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu. Biyya koo yaada akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu. Galatoomaa. Mul'achuu dhabuu dhugaa keef takkaallee akka urjii basaa, maaliif himuu dadhabe qaalluun hiikaa fi falasaa? Waan golganiif malee miidhagni kee akka hin baane, imimmaan kee kuufamee utuu abbayya hin taane, dhidheessaa fi dabbisiin utuu dhiiste eebbisuu, walaloo fi hiika hin argatu wanta hin weeddisu. Ati silaa ayyaanni kee kan waggaan hin kabajne, alaabaa baachisee kan mootummaan hin ajajne, ati silaa ayyaanni kee kaalaandariin kan hin cufne, jedhaniif kan hin dhaabbanne, dhiisaniif kan itti hin fufne. Ati silaa ayyaanni kee kan onneen ofii ittiin kooru, bakka deeman hundatti kan nama wajjin jooru. Ta'us da'oo ta'ee yoomnu oolchuuf oole gaafa bubbeen jabanaa qe'ee keenya goole. Daawwitiin ateetiyyoo kan kaaba baha biyyoo, abdaariin adiitii ayyaanni giiftii duree, utuu akka oolmaatti galaanota qaxxaamuree, dhukkuba gaaffii hin qabnerraa takkaa dhufee si furee, akkam mishaa ta'a ture. Nu silaa albama kee hin eegnu, sii kenninee walaloo yartuu, boo'icha erga ta'e yeedaloon kee martuu. Yaa biyya koo aayyoo mucee Ahimad deessee, kobbee makkoo biliifaan kan sararamtee teessee, funyoo ammayyummaa qabuuf funyoo fayyummaa dhiisnee, addunyaa halkan ibsinee nuti waarii lafaa ciisne. Utuu hiika abjuutti wal qabaa oolluu kokkee, kuunnoo kuunnoo addunyaan nu gatee sokke. Mana haadha qabnutti haadha buddeenaa fidanii, fuuncaa qaawwa hin qabneen afaan keenya hidhanii, quufnaan haadha buddeenaa galateeffannaa, beelofnaan haadha keenya balaaleffannaa. Akkasiin akka bishaan kookaa koollaa tuqamuu keef danfaa oolla. Nagaa keef taanee furtuu, taliila hanga siif taanuttuu, maaloo adaraa mooyyeen ta'in mooyyee sanyii jijjiirtu, ijoolleen kee kaan nyaachisuuf kan garaa keessa si dhiittu.